Guys, waan ani arge argitanii isin garuu waan ani arge argitanii moo hin argine? Kana gaaf isin gaafadha. እውነቱም ሱመያ ሰይዶ ትወዳለች። በቃ አሁን ነው አየሁት። Amman arge jechuudha. Dhugaadhuma Sumayyaan Sayidoon jaallatti. Dhugaadhumaan jechuudha. Dhuguma sheemiin ishii qabee raawwatee itti deebi'uu sodaatte malee dhugaadhumaan Sayidoo jaallatti jechuudha. Argitanii? Kaleessa miti viidiyoo kan hojjette ishiin. Sayidoon dheengadda viidiyoo kan gallakkise. Deebistee argitee raawwattee ishiin kaleessa hojjette. Kaleessa viidiyoo hojjette. Viidiyoo yeroo hojjettu maal jette? Maalan isiniin jedhaan innuma san? Sobdii Sumayyaanii dhugaadhumaa amma sobdee isa shawaduudhaaf malee bakkeen talittii dhaquudhaaf isiniin hin jenne. Dhaggeeffadhaa, viidiyoo koo dhaggeeffachuu baattan jechuudha. Viidiyoo ishiirra kanan hojjedhe sana hin sobdi malee intala kana bira dhugumaan Sumayyaan Seedoo hin jaallatti yoo taate intala kana biras dhaquun ishiin oolu isiniin jedheen ture. Argitanii suuraa ishiin post goote intala bira dhatte. ወይኔ ሱመያ፣ ወይኔ ሱመያ። እኔ ከዚህ በኋላ ምንም አልናገርም። በቃ ምንም ስለ ሰይዶ ስለ ሱመያ ምንም አልናገርም። ለምን? ስለምትወድ ነው ሴትዮዋ እንደዚህ የምትሆነው። ጌታን waan jaallattuuf በቃ waan jaallattuuf maraataa jirti. Waan jaallattuuf gaafa namni itti kala'e, gaafa namni itti dhaqee abiddi ishiitti qabata jechuudha. Tayyib, amma Rooza waan hiriyyaa tiyya taateef jechaatii turte jechuudha. ሮዛ ጓደኛዬ ስለሆነች ነው። ለዛ በቃ የሆነ እንትን irratti waan hin taane irratti akka ishiin kuftuun barbaadu. Saayidoo fiqira haqim Saayidoon jaalalan beekuu jechaati jechuudha kan ishiin turte. Eeshi, ishii kanaan maal jechuun hidhatte? Ishii kana hoon beektu. Wayinee, oduutti goree nagaan isiniif haa ta'u. Akkam jirtu? Fayyaa qabdanii? Kabajamtoota hordoftoota koo, nagaan qaba, galata Rabbi. Hara Sumayyaatu girrimminaan jette ዝም jedhee dingatamaan YouTube irra seenaa suuraa ishiin post gooteen argu intallitti ishidheen gadda Sayidoon wajjin hin haasa'e. Hinnattee bira. Hinnattee bara mana bituu dhattee. ወይ እርደት፣ ወይ እርደት፣ ወይ ሱመያ፣ ሱመያ። ኧረ በእናትሽ ስሞትልሽ siifin du'a jechuudha. Siifin du'a bakka Sayidoo dhumatti deebi'iitii ijoollee isaa itti argisiisi, atis itti deebi'ii waliin jiraadhu. Akka jaalattu argaatii jirra kunoo jechuudha. Akka jaalala isaa qabdu argaatii jirra, si arginee jirra, si barree jirra jechuudha. አወቅንልሽ አሁን በቃ እሱን እንደምትወጂ እኔ አወኩልሽ። በቃ ተይ፣ ሁሉም ነገር ጣዩና ግቢ ወደ ቤት ተመለሺ። በቃ ይበቃሻል። ወዲያ ወዲህ ማለት ይበቃሻል። በቃ ተይ ተይ፣ ከሱ ጋር ኑሪ። በቃ ተመልሰሽ ትወጃለሽ። ይኸው አይተናል እኮ፣ አይተናል እኮ፣ ይኸው ይታያል። አሁን እኮ አንቺ የሆነ ነገር ትያለሽ። አሁን በኋላ ቪዲዮ ትለቃለሽ አይደለም? የወይን በቃ የሆነ ቤት እንትን ስለሆነ እንደዚህ ትላለች። አሁን ታውቃላችሁ፣ ታያላችሁ በኋላ ማለት ነው ምን እንደምትል። ቤቱ እንትን ስላለው ቅናሽ ስለሆነ ለዛ ነው ለመግዛት ፈልጌ ይሁን ለጓደኛዬ፣ እሷም እንደዚህ ልትል ነው፣ ይሁን ለጓደኛዬ ይሁን ደግሞ በቃ የሆነ ነገር አለ አይደለ ለቤተሰቦቼ ለማሳወቅ። ታያላችሁ ምን እንደምትል ማለት ነው። In argitu jechuudha maal akka isheen jettu kanuma jetti. Garuu Sumayyaan በእርግጥ Sumayyaan Sayidoo in jaallatti, በቃ in jaallatti። እንዴ ግልጽ እኮ ነው። ምን ሆናችሁ ነው? Gilziidha kun waan jiru በቃ argaatii jirra waan dhokataa miti bar, waan mul'ate akkas ija keenya ija teenya gurraattii tanaan argaa jirra bar. Odoo jaallachuu baatte bakkee inni dhaqe hunda, dubartiin inni bira ga'e hunda hindi አረ ሱመያ ቆይ፣ አረ ምን፣ አረ እኔ ቪዲዮን እስከምሰማ ቸኩያለሁ። Amma ishiin viidiyoo isheen intalittii faana haasofte gallakkistutti ariifadhaan amma hanga Sumayyaan viidiyoo gallakkistutti jechuudha bilbila koo lafan kaa'u. Isa dhaggeeffachuudhaaf maaluma akka ishii wajjin haasofte jechuudha. Maaluma akka ishiin jetteen, maaluma akka isaa wajjin haasa'an, maal akka ishiin gaafatte. Akkasuma maaliif akka isheen dhattee bargit mana bitatteerti miti bakka biraatitti mana bitattee jirti yoo dabalata ta'e malee. So maalumaaf akka ishiin achi dhattee intalittii kana faana wal argite dhaga'uudhaaf ariifadhee. Mee namni ariifattan hin jirtani? Geeta namni akka koo oduu jaallatan jechuudha. Oduutti na erge garuu bara. Oduutti na erge jechuudha. Bakka waan kun oduu wayii waan arge bakka tan gabaggabee fiigaa isinitti himuu hin danda'u. Namni akka koo oduu jaallattan maal akka ishiin wajjin haasofte, maal akka ishiin achitti niitittii faana haasaftee dabarte dhaggeeffachuuf hin ariifanne, an ariifadheen jira guddaa tokko jechuudha. Baay'een ariifadhe. Inna bakka siyaasib yeroo yaadu bakka ishiin maal niitittiidhaan keessa jira miti Seedoo faana dur wal beektu moo akkamitti walitti dhuftanii jira miti waa baay'ee jechuu dandeessi. Bakka waa baay'ee gaafachuu dandeessi yoo argite, kun waan jirudha waan ta'eef kun waan dhokkamu miti. Deebistee raawwattee egaa dursa egaa akkuma dhaxxeen waa'ee isaatti naasoftu, waa'ee manaa manni akkasitti YouTube irraa ilaalee tanan dhufee manaamna jechuu ni dandeessi jechuudha. Innaa sanuma sana keessa egaa isa faana dur wal beektamoo maal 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 jira mitiire. Kana gaafatti sanaan booddee intalittiin dura wal beekaa maal maal hoo jetteen gaan argitu akkam akka ishiin taatu, yookiin achumatti haadha ishii ciccirtee biraa deemti yookiin ani ariifadhee geetan ariifadhe dhugaa waaqayyo jechuudha. Amman viidiyicha dhaggeeffadhutti ariifadheera. Ani iddoo kanaan ka'u ammayyuu idduma ciisichaan jira. Idduma ciisichaan jira dhugaa. Idduma ciisichaan jira, idduma sana taa'ee tana dingata achumaa ol jedhee tanaan garuu ergan ka'ee tureera. Ergan ka'ee tureetiin hin jira. Waa baay'ee hojjedheen deebi'eetiin dhufee innaan beektu bitiree namni dadhabbii qabu kun barii ittiin hin jedhu. Badaa iddoo ciisichaa fagaata. Yoon akkas isiniin jedhu immoo waan rafaatumaan oola isinitti fakkaatiin jeetan inuma rafas, garuu inuma rafa, hirriiba natti buuse waan isaan beeku. Baay'ee tokko na raffisa. Namni baay'een lakkiin furdattaa hin rafinii maaloo maal naan jedhu, garuu furdanne furdadheera fuula keessa malee gara biraan naan argitan, garuu na argitu guyyaa tokko warri na beektan hin jirtu waan ta'eef. Bargix ani durattis furdoo miti, ammas immoo furdachuu hin barbaadu. Na furdadheera, furdanne lakkii galata waaqamaan jedhu bareeda jira jechuun bakka hirriiba natti buuse, garuu hirriiba natti buuse isinitti himuu hin danda'u. Amma xiqqoo hirriiba irraa ka'ee asii achi deddeemee waan takka takka ijoollee silaa mana barumsaa ooluu waan tokko tokko sisirreessee jedhee ogguma kana deebi'ee gabfel naan rafa jechuudha. Akkana gadi ciisnaan akkuma hirriiba hindaanqoo jechuu dandeessu, hirriiba kan koo. Gadi ciisnaan rafuudhuma, gadi ciisnaan rafuudhuma, maal akka ta'e hin beeku. Raftuudha natti fakkaatee mucattiin raftuu ta'uun ishiin oolu. Yoo dubara taate raftuun baasafi maqaa ishii. Mee maqaa eenyu baasafi natti himaadha. Isin gaafadheen beeku miti takka qaa guyyaa tokko jechuudha, viidiyoo taa'ee tanan qomna garuman isiniif hojjedha, maqaallee naa baastaniif jechuudha. Isin maatii kooti miti ree, sila waa jalqabaa kaastanii hanga dhumaatti waa baay'ee dhaga'aa turtan miti. Kanaaf iyyuu guyyaa tokko si waliin nan haasa'a. Ganaadha. Silaa guyyaan ganaadha jedhee tanaan bar. Guyyaan ganaadha bar. Ganaa miti ree, ganaadha. Indee amma ji'a meeqa? Ji'a meeqame? Namni naanani achi galu beektan na lakkaa natti himame. Booda ofeetan immoo achi fiddee dhufte naan jettu isinis. Hojii keessa.